paasterii tokko daawwachuun qaba. Dhimma ta'e tokko fayyadamu mari'achuun qaba. Hello, akkamiin nagaa keessanii paasterii? Dhimma wayii tokkoo fi isin barbaadeetan ture. Amma daftanii iddoo ta'e tokkotti argamuu hin dandeessanii isin eegaatan jira. Okay. Achumatti safaruma sanatti lafa meedaa wayiiti. Achuma karaaruma aflaaruma irratti kottaa taa'etanii isin eegaa jira. Ariifadhaati. Anis ariifachaan jira wanta ta'eedhaaf. Akkam. Oh, paasterii. Akkam. Jirta nama waaqaa. Akkam. Jirta nama waaqaa. Akkam. Akkam tajaajila. Akkam hojii wangeelaa. Jabaatta. Akkam. Wangeelaa wali bara kanallee baay'ee lallaafu. Akkam jabaatta. Nan jabaata. Gooftaatti jabaata. Nan jabaata. Akkam. Waldaa jajjabeessita. Jabaata. Hojiin bara keenyaa kun hojii wangeelaa kun akkam. Hojiin bareedaadha, baay'ee gaariidha. Ani immoo dhimma wayii tokkoofanii ariifachaan iyyuu jira. Dhimma wayii tokkoofanii isin barbaade ture. Amma waa'ee raajota bara keenyaa kana wantoota baay'eetu jira. Amma raajichi Nabiyyu jedhamu tokko haala isaa kana nama gaarii sin fakkaata, nama qajeelaa sin fakkaata. Garuu adeemsi isaa kun amma sirriidha. Amma narraa ajajedha. Raajiin isaa kun namoota baay'ee walitti qabuudhaani haalota adda addaa gochuudhaani adeemsumti isaa kun adii negdiidha. Adii wanta adda addaatiin adeemsi kun adeemsa ashi walitti qabu yookiin nama barsiisuu otoo hin taane karaa qajeelaatti nama geggeessuu otoo hin taane birriidhaaf jecha warreettuun waldaa dhaabuudhaaf wanta adda addaa adeemsa akkasiitiin namni kun nama sirriidha, nama qajeelaadha. Bakka keessanitti dhugaa maal isinitti fakkaatame namni kun? Maali? Namoota bara keenya, hojjettoota wangeelaa bara keenya, wangeelaa paasterii makka kootii gaafa fudhannee wal amannaa, wal miinaa, wal cabsinaa, karaarra wal gannaa. Maaliif baay'ate laata barri keenya kun? Isa gooftaan jedhe bara dhumaa mana koo keessaan jammara sanni jedhe, hojjettoota du'aa aarsarraan jammara sanni jedhe nurratti ta'aa jira moo? Maali yaa gooftaa kun? Maaliif waan gaarii waliif yaadnu? Mimmi maali laata? Kaan eessaa fidee uffataa? Eessaa fidee takka ittiin jireenya gaarii jiraataa? Suufii uffataa? Akkasi jedhanii maqaa wal jijjiiru. Tokko siin akkas jedha, ati tokkoon akkas jedha, tokko naan akkas jedha, ani immoo tokkoon akkas jedha. Uffachuu keenya warra daaran akka gooftaan daara baasu, warra rakkatan gooftaan akka gargaaru ormatti lallabna, walii keenya immoo akkatti madeessina, walii keenya akkatti cabsina. Kun maal nurratti ta'ee laata yaa gooftaa? Qaqqana wanta ta'eedhaa fi akkan gorsu barbaadde moo akkan maal godhu barbaadde moo mimmee yaada kee ifa gooteetta? Adeemsi isaa kun sirrii miti wanta ta'eedhaa fi qajeelaa miti wanta ta'eedhaa fi namichi kun nama sirrii miti wanta ta'eedhaa fi adeemsi isaa kun waan gaarii qabatamaa fakkaata, garuu irra keessaan gaarii fakkaata, garuu jal'ina waan of keessaa qabuudhaa fi nama kana akka dhorkitanu uummatanni barsiisuu, uummatanni itti raaju kanarraa waldaa safaratti nu barbaadde waldaan nan dhaaba jedhee karooranni baasee jiru kana irratti namoota gara safaraa galchiisatti kennitan. Isin immoo paasteriidha miti. Amma paasterii jechuun waldaa kan bulchuudha, waldaa kan eeguudha wanta ta'eedhaa fi amma namoonni kun ammuma ka'eetiyyuu waldaan dhaaba nama jedhu kana ilaaltanii isinii nama kana akka qajeelchitan, namoota gara isaa dhufan fa'aa akka adeemnu jechuudha, akka dhorkitan, akka dhaabdan namoota gara isaa deddeeman nama naa laattu. Atis odeeffannoo funaantee mee waan jijjiiru laalii mee hamii kana gara fuulduraatti hin dhaabna. Akka hamiin kun dhaabatuuf mee nus hojii mataa keenyaa fudhannee waan irratti hojjennu qabna. Paasteroota qaxanaa waldoota jijjiiran garaagaraa irraati mee yaada wal jijjiiruu qabna. Achirratti mee marii goonuu qabna. Mee ijabadhu gooftaatti kadheen bilbilasu raajii nabiyyuu tokkoof bilbiluun qaba. Amma waan mangorsuun qaba, waan addaa bakka nama waaqayyo wal ijaaru wal jabeessuu qabna. Mee ka'een raajii nabiyyii tokko bilbileetan
Hello. Nama Waaqayyo akkam jirtaa? Jirra galata Waaqaa. Mee amma ariifadheen naannoo taa'een jiraati. Amma tattamaan dhuftee yaadan si biraa qaba. Yaada cimaa si biraa qabaati si arguun barbaada amma har'a. Amma moo? Har'uma sa'aatii kana si arguun barbaada. Lafa jibboon jira garuu maariifadhee. Mee ariifadhu kottu nama Waaqaa. Daddafi ariifachaa hin jira. Mee nama Waaqayyoo daddafi kottu. Nama kanatti gorsu yaa Waaqayyo waan ani isa gorsu naa laata. Waan ani isa gorsu arraba koorra naafis keessa koo kaayi bulchii. Mee nama wal fayyisu nu taasisi yaa Gaggeessummaan bara kanaa hin ulfaata. Nagaartuu Paaster. Nagaadhaa. Naguma. Akkam? Jirtu? Jirtaa? Ani immoo lafa hojiin ture. Innoo si haala hojii kanatu nama gammadaa jira. Gaariidha nama Waaqayyoo si barbaadeen ture. Dhimman si barbaadeefan qaba. Dhimma ulfaataadha. Dhimmichi dhimma siinis si gargaarudha. Dhimma waldaa kiristaanaa si gargaarudha. Dhimma dhalootas gargaarudha. Waaqayyo kennaa gaafa namatti kennatu ittiin nama gargaaruuf, ittiin nama fayyisuuf, akkatittiin nama deebistuuf kennaa sii kenneera. Kennaa kee kanarratti immoo baay'ee namoonni bara keenyaa walamatu. Hamiitu baay'ata. Mee maal fakkaattaa adeemsa bara kanaa keessatti raajummaan kee kenni Waaqayyo sitti kenne kun maal fakkaataa? Ittiin nama gargaaraa jirta moo ittiin of gargaaraa gabaa gootee biyyatti dhiyeessite moo nagadaa jirta moo ittiin lubbuu fayyisaa jirta kan jedhuni gorsa xiqqoo si kennu barbaade. Gorsan barbaaddaa? Sirriittan barbaadanii. Akkansi fedhii banamaa qabda akkansi gorsu. Maal Paaster irratti samiirraan wangeela baradhee ayyaana Waaqayyo natti kenne kallattiidhaan kennu. Kanaaf ga'anii baay'eensaa wangeelaawwiin dhufee raajiin akkasii. Raajiin dhufee wangeelaawwiin akkasii. Bara keenya kana hamiitu baay'ata. Bara keenya kana hafuura qulqulluutu boqonnaa dhaloota irratti dhabe. Kanaaf Waaqayyo immoo bara kana keessatti paasterii godhee nu kaa'uun akka dhaloota waldaa kiristaanaa jabeessinee eenyuuf luboota paasteroota kan Waaqayyo luboota waldaa kiristaanaa fi paasteroota kaasee fi akka jara akka nuti tajaajilaa waldaa keessatti eenyu raajii akka nuyi jajjabeessinu akka nuyi gargaaru akka nuyi bukkee dhaabannuuf raajota immoo mul'ata barootaa arganii akka isaan ittiin namoota gargaaranuuf Waaqayyotu kaase. Kanaaf raajummaa kee kanaan kaan inni nagadaa gabaatti dhiyeessee inni gabaa nagaduu malee iddoo inni fideeffatu hin beeknu akkasii maqaa raajummaatiin waan adda addaa hojjechuutu baay'ata. Kanaaf utuu uleen adaba Waaqayyo hin dhufin utuu inni Waaqayyo bara dhumaa jala nan godha akkattiin mana Waaqayyo keessaa nan jammara gaafa hin jammaru iddoo aarsaatiin jammara inni gooftaan keenya jedhee dubbate karaa raajota garaa garaatiin yoo fakkeenya fudhanne karaa qees bal'inaa fa'iin baay'ee luboota garaa garaa biyya keenya keessatti Waaqayyo kaaseen seenaa gurguddaatu dubbatame akkati hin miidhamne barbaada. Ati nama guddaadha. Nama Waaqayyo ayyaana guddaarra kaa'e. Nama Waaqayyo ulfina guddaa ittiin hojjetedha. Nama Waaqayyo ittiin cabaa fayyisudha. Nama Waaqayyo ittiin abjuu borii namatti himudha. Kanaaf taatee bor ta'u Waaqayyo har'a si keessa bushee ittiin dhaloota kan gargaaraa jirudha. Kanaaf waldaan keenya akka isheen hin cabne, akka isheen hin diigamne, akka isheen rakkoo garaa garaa keessa hin galle Waaqayyo dibee waldaa keenya keessaa raajota akka kee kaasee utuu jiru maaliif hamiin sirratti dhaga'ama kan jedhu keessi koo quuqama guddaan natti dhaga'amnaan si gorsuu barbaade akkati deebituun barbaada nama Waaqayyo. Tole Paaster kaleessas gaddas baroota darbee wangeela na barsiistanii amma kana keessatti isin gosa keessa fudhachaa dhufe garuu warroonni akkas maqaa namaa balleessan kuni warra sagalee Waaqayyootti hin bishaanne natti fakkaatu. Sababni isaa amma wangeelaawwan tokko anaa wajjin qiimii isin qabu beektu isinitiyyuu ofii isaatii haadha manaa namaa irratti qabama. Haadha manaa namaa irratti erga qabame booddee gara seeraatiin ilaalamee gara waldaatiin ilaalamee
ji'a sadii fadabamtaa jedhan ada mana nama wajjin isaa baqabameef amma wangeelaawwii raajii qaama tokko ture hundi keenya wangeela tokko ladhabna bura waaqayyoo kenne tokkoon tajaajila waan walitti balleessu hin qabnu ture garuu waan kana gaafa keenya ilaallu numatu dhoksaa mana waaqayyoo gaddiigaa ol gorfachuu dhiibne akkuma kana waaqayyoo sinaa eebbisu dhugaa akkuma kana torbeedhas dhufuusa ta'u akkuma na gorsisan kana wangeelaawwota deemanii nama hamatan raajota deemanii nama hamatan anamma hojii koo keessaa tajaajilli koo hojii koo wajjin bu'aadha iddoo qaama kootii yookiin wayyaa koo uffachuutti dadhabeen dafqa koo turuuffadhee mana koo bulchadhee ijoollee koo bulchadhee tajaajila koo wajjin yeroon tajaajila kootii guyyaa 3 yoo ta'e guyyaa hojii kootii immoo guyyaa 4 yoon godhadhee achiinis tajaajilli kun bareeda asiniin iddoo lachuutti garuu maqaan dhabu hojii koo keessatti maqaan dhabu tajaajila keessatti maqaan dhabu gurra koo cuqqaalladhee waan gaarii hojjechuudhaaf amma jettin jira adaraa keessa wayisiitti immoo wangeelaawwii malkaamu sirriitti gorsaa maaliif wanta inni deeme isiniin shamachuu danda'a namni nama hamatu anaanis shamachuu danda'a guyyaa baay'inaa kadhadhee dhufu nan kadhadhaa zeetiin annaa kadhadhaa nan kadhadhaa kan ammoo shaayidhaan dhugaadhe dhibba naa laata dhibba ofii isaatiin alaateetu birrii malee rabiyyuun namaan kadhatu kanaaf warroota akkasii kana daboo adeemsa wangeelaawwii malkaamuun kun utoonni maqaa si dha'uu bakkeetti dhaggeessee beektaati ormoota gooftaan qabneerraa akkamii kiristaanonni keenya warra waa'ee wangeelaan beekne warruma karaa badisaatiin jedhanii adda baafatanii hin beeknetti kiristaanni keenya maqaa wal dha'uun inni walii keenyatti ana paasteritti uftanii walii machuun gaarii miti jedheetan si gorsuu barbaadaa jira. Dhufeenaa amate deeme moo? Anamma si gorsuu barbaadaan jira. Memme wangeelaawwiin mutatamma jette kun tariitii yoo bor dhufeef nan qabadeeni nan gorsadeeni namni waaqayyoo nama walitti naqu ani walitti naquun barbaada miti abalusi akkas jedhe jechuun barbaada miti dhumarratti garuu waa tokko gochuun keenya noodu walitti dhufnee warri walamannu hamii haadhaamnu jennee sagalee tokkoon dubbii waaqayyootiin hamii gargar kutuun keenya hin oolu waan ta'eef memme dhageesse beektaa bakka irratti maqaa si kadhachiifatee ka'ee ofii si gargaaree fedha isaatiin namni waaqayyoo sirriidha gargaaramuu qaba namni waaqayyoo walii isaa malee humaa hin qabu waan ta'eef namni waaqayyoo wal gargaaruun karaadha sirriidha jireenyadha waan ta'eef akkuma lubbuun namaa foon namaa biddeen nyaatee boqotu lubbuun namaa hafuura qulqulluudhaan akkuma boqotu foon namaafis biddeen hin barbaachisa biddeen argachuuf immoo sirriidha ati tajaajila yeroo kee gubdee waa gargaaramuun dirqama ta'a kanaaf nama waaqayyoo yookaan wangeelaawwiin kun bakkeetti maqaa kee dhageessee ta'an amma isaan nana daba miti akkasiin godha miti yeroo jalqabaaf akka seera keenyaatti yeroo jalqabaaf namni tokko yoo karaarraa kaate hin gorsinaa lama hin gorsinaa sadii hin gorsinaa sadaffaatti tarkaanfii waldaa qajeelfama waldaatiin waan goona waan ta'eef memmee maqaa kee dha'ee beektaa waan ani ilaaluun qaba. Anaaf ammaa fi namoota tunaan jedha malee. Waa jirti jechuudha dudduuba. Nama tunaan jedha. Namni immoo tarii immoo hin sobuu waan jedhamu na yaada. Ofiin na gargaaree beeka waan ta'eef tarii sana gargaare sanaaf wantoota akkasii gochuu danda'a. Utuun gorsee waamee fedhii qabdaa? Waamee isa gorsee moo walitti jedhaari fakkaan jira. Nama waaqayyo. Jabaadhu laa akka nama sitti metti jabaadhu baay'eeti nama goobazii turte anaafis kadhattee nan beeka. Namoonni baay'ee seenaa keenyatti kaasu nama waaqayyo ittiin hojjetudhaati. Nama waaqayyo afaan godhatee siin hojjetu nama waaqayyo karaa godhatee siin deemaa jiru. Nama waaqayyo kun nooraa ce'umsa galaana gurguddaa siin ce'aa jiru waan ta'eef borii keefis waaqayyoon kadhanna nuti paasteroonni jaarsolii waldaa kiristaanaa wajjin illee taanee waaqayyoon si kadhanna jabaadhu tajaajila kee itti fufi. Tole eebbifamaa. Si wajjin haa ta'u. Eebbisuu sin kabaja. Sin jaalladhu.